Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallatan, inni caalchisee kan isin jaallatu, dhangala'uu dhiiga isaatiin kan isin bitate hundi keessanuu akkamiin yoo nageessanii maqaan Waaqa keenyaa baraa hamma baraatti kan eebbifame nuuf haa ta'u. Egaa torbee dhukkubbiiwwanii kana keessatti barsiistonni baay'een waan baay'ee jedhaniiru, waan baay'ees dubbataniiru. Ani wanna addaa wannin fidu hin jiru akkuma beektani. Garuu immoo haga tokko namni tokko wanni dubbatuu fi namni inni biraa waanuma tokko irratti haalli itti dubbatu garagara ta'uu danda'a. Wanni inni dubbatu tokkodha garuu haalli inni itti dubbatu, haalli inni itti ibsu garagara ta'uu danda'a. Garuu dookumentoota kana yoo qabattanii guyyaa biraatiif baay'ee isin fayyada jedhee tanan yaada. Hanga danda'ameeni yoo inni daddafee deeme malee baay'ee bal'aadha waan neetworkiin kiyya na xumursiisu natti fakkaatu. Garuu yooni sagaleen kiyya addaan cite sagaleen addaan cite jedhaati naa barreessaa jalatti. Akkuma argitan moggaasaa torbee dhukkubbiiwwanii jedha. Moggaasa torbee dhukkubbiiwwanii guyyaa tokkoffaan hojjaa duraa yookaan immoo wiixata kan jennudha. Hojjaa duraa wiixata kan jennuuni abaarsa balasii yookaan harbuuti. Kan biraa immoo qulqulleessa mana qulqullummaa gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa mana qulqullummaa isaa itti qulqulleesse waan ta'eef qulqulleessa mana qulqullummaa jedhameera. Qulqulleessa mana qulqullummaa jedhameera. Akkuma argitan Maatiyoos boqonnaa 21 lakkoofsa 13 irratti mana qulqullummaa keessaa daldaltoota erga qulqulleessee booda erga baasee booda maal jedhee dubbateera? Manni koo jedhe. Manni koo akkuma argitan manni koo mana kadhannaa jedhama. Argitani? Manni koo maal jedhama? Mana kadhannaa jedhama jedhee yommuu mana qulqullummaa isaa ragaa ba'uuf yookaan immoo mana qulqullummaa isaatiif yommuu qulqullummaadhaan akka jiraachuu qabdu. Kakuu moofaa keessatti qofa osoo hin ta'in kakuu haaraatti illee mana kanatti akkuma Salomooniif dubbate gurri koos ijji koos garanaa akkuma jedhe ammallee akkasuma akka ta'e guyyaatti mirkaneessedha. Moggaasni lammaffaa abaarsa harbuu yookaan balasiiti. Harbuun guyyaa kana moggaasni lammataa akkuma beektanii abaarsa harbuu yookaan immoo balasiiti. Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyoos boqonnaa 21 lakkoofsa 17 hamma 19tti yommuu dubbisnu waan akkana jedhu arganna. Akkana jedha hubadhaa. Innis isaan biraa deemee magaalaa sanaa ba'ee Bitaaniyaa dhaqee achi bulee Iyyesuus ganama barii otoo gara magaalaatti deebi'uu hubadhaa. Otoo gara magaalaatti deebi'uu beela'ee nuun jedha. Jaranaa namni ganama bariidhaan hin beela'a? Akka of gaafattanii barbaadetanani. Namni ganama bariidhaan hin beela'a? Dhiisatii gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos dhiisatii kan guyyaa 40 fi halkan 40 tsoomee isa dhiisatii namni ganamaan hin beela'a? Namni ganamaan hin beela'u. Maal jechuu akka barbaade booda ibsa keessattan itti dhufa maal jechuu akka barbaade. Muka harbuu tokkos karaa irratti argee itti goree jedha. Garuu baala malee waan tokko illee hin arganne. Innis firiin bara baraan sirratti hin argamin. Maal? Firiin bara baraan sirratti hin argamin jedheenii abaare. Mukti kunis yeroma sana gogee. Yeroma sana maal ta'e? Ni gogee. Tole maal inni fakkeenyummaan isaa? Fakkeenyummaan waan kanaa maaliin? Baay'ee barattaniitu waan ta'eef xiqqoo tuttuqee daddafee bira darba. Harbuun tokkoffaa Israa'elootatti fakkeeffame. Ijoolleen Israa'el yookaan immoo ijoolleen Yaaqoob Waaqayyo isaan haa filatuu malee saba isaan haa godhatuu malee garuu yommuu isaan irraa dhufee dhalatee lafa kanarratti deddeebi'utti amantaa, hojii gaarii fi jaalala uummata kanarratti hin argine. Waaqayyo maal dheebotee maal beela'ee ture? Amantaa isaanii, hojii gaarii isaaniitii fi jaalala isaaniiti. Kana dhabee jennaan beela'e. Yeroo kana hanga bara baraatti firiin isinirratti hin argamin jedhee isaan abaaree jechuudha. Maaliif akkana ta'e yoo jettani Ayihudoonni akkuma beektanii nuti ijoollee Abrahaam jedhanii of tuulu malee
hojii Abrahaam hojjete san amantaa Abrahaam qabu san hojjetanii amantaa Abrahaam qabu san qabaatanii hin argamne ture. Abrahaam amantaa akka qabu hundi keenya iyyuu ni beekna. Amantaa akkamii akka qabu Abrahaam hundi keenya iyyuu ni beekna. Keessummaa malee hanga hin nyaannetti nama yoo dhabe hanga hagabuu guyyaa meeqa taa'utti ga'e kan Sillaasee simateedha Abrahaam jechuudha. Karaa biraatiin bifa harbuutiin godhee gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kan abaare kakuu moofadha. Maal kakuu moofaa abaare jechuun kakuu mooficha abaare jechuu miti. Seera kakuu moofaa sani hordofuu keenyan yookaan immoo warroonni yeroo san turan seera kakuu moofaa hordofuu isaaniitiin qulqulloota ta'anii raajota ta'anii yookaan immoo namoota qulqulluu ta'anii illee seerri kuni gara gannataatti isaan galchuu hin dandeenye waan ta'eef fakkeenya kanaan gannatatti galuu dhabuu isaanii san abaaree firiin isin irratti hin argamin ammaan booda namni gannata hin galle hin jiraatin gaafa jedhu. Namni gannata hin galle hin jiraatin gaafa jedhu seera kakuu haaraa seera wangeelaa akka nuuf kenne ni yaadattu. Kanaafi fakkeenyaan gaafa dubbatudha kalaala. Fakkeenyaan gaafa dubbatudha. Kunis kakuun moofaa seerri kakuu moofaa fayyina waaraa fiduu dhabuu isaatirraan kan ka'e. Fayyina waaraa fiduu dhabuu isaatirraan kan ka'e seerri kun balasii kanatti yookaan immoo abaarsa balasii kanatti fakkeeffameera. Garuu gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma beektan kakuu moofaa hunduma isaaniitu iyyuu raawwatee ani seeraa fi raajota diiguudhaaf yookaan immoo balleessuudhaaf hin dhufne raawwachuudhaaf malee jedhee hunduma isaaniitu yoo raawwatu ni argina. Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ammallee harbuutti fakkeessee kan abaare maalinni cubbuudha. Akkuma beektanii harbuun baala bal'ata. Cubbuun illee gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yommuu lafa kanarratti deddeebi'ee lafa kanarratti bu'ee dhalatee deddeebi'e sanatti cubbuun addunyaa kana irratti bal'atee fi baay'atee arguu isaatiin cubbuu kana abaareera. Akkuma beektanii harbuun yoo nyaatan ni mi'aawa. Barsaa jiraataa neetworkiin addaan citee na fakkaata sagaleen keessan citeera. Eshi ani isin dhagahaan jira tarii. Amma hoo sagaleen kiyya hin jiru laata? Eshi. Achitti dhaabbate. Eshi. Akkuma beekamu baalli harbuu bal'aa akkuma ta'e gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yommuu lafa kanarratti deddeebi'ee barsiisu cubbuun bal'attee fi baay'attee hubadhaa bal'attee fi baay'attee ishee arguu irraan kan ka'e baay'ee gaddee cubbuu yommuu abaaru ni argina. Akkuma beekamu harbuun yommuu nyaatamu ni mi'aawa booda garuu xiqqoo turee ni hadhaawa. Akkasuma cubbuunis yommuu hojjetani nama gammachiisti. Garuu booda gaabbiin hin oolu maaliif cubbuudha waan ta'eef keessi keenya baay'ee tokko gadda waan ta'eef booda ni gaabbina. Firii sirratti hin argamin jedheetu abaaruun isaa maalidha yoo jenne namni cubbuu hojjetee hin hafini. Namni akka cubbuu hojjetetti hin hafini qalbii jijjiirratee akka deebi'u cubbuu hojjetee akkuma cubbuu san keessatti firii cubbuu san keessatti firii inkirdaada san keessatti akka hin hafne guyyaa yommuu nu barsiisu haala kanaan harbuu yookaan immoo balasii sana abaaree nutti argisiise. Balasiin sun yeroo san goydee jedha. Yeroo san goguun isaa maa inni bu'aan cubbuu sababii addaam nutti dhufe sababii addaam abbaa keenya nutti dhufe gooftaa fi fayyisaa keenyan yoosuu nurraa goguu isaa kan itti agarsiisedha. Hojjaa lammaffoo yookaan immoo kiibxataa akkuma beekamu moggaasa lama qaba. Innis guyyaa gaaffiitii fi guyyaa barnootaa jedhamee beekama. Guyyaa gaaffiitii fi guyyaa barnootaa. Guyyaa kana torbee kana yookaan immoo guyyaa lammaffoo kana gaafii lamatu gaafatame. Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gaafii lama gaafatame. Gaafiin inni duraa kan akkana jedhudha hubadhaa. Gaafiin inni duraa wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 23 hamma 27 irratti ni arganna. Akkana jedha laala. Ati aangoo maaliitiin wantoota kanneen hojjettaa? Eenyutu taayitaa kana siif kenne? Jedhanii gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos isa gaafatan. Aangoo akkamiitiin akka hojjetu wallaalanii taayitaa maaliitiin waan kana akka hojjetu wallaalaniiti miti. Hammeenyaa fi dabni sammuu isaanii keessa waan jiruuf isuma qoruudhaaf qofa waan dhufaniif argitanii isuma qoruudhaaf qofa waan dhufaniif malee
taayitaa kamiin akka hojjetu gaafa seexana baasu bahi jedhaan gaafa dhukkubsataa fayyisu fayyi jedhaan malee maqaa biraa waamee yookaan maqaa biraa dha'ee akka hin taane sirriitti beeku. Garuu akkuma isiniin jedhe daba sammuu isaanii keessa jiru irraa kan ka'e waan ta'eef. Yeroo kana gooftaa fayyisaan keenya akkana jedheen Yesuusis akkana jedhee deebise. Anis gaafii tokkoon isin gaafadhaa jedheen. Anis gaafii tokkoon isin gaafadhaa jedheen. Yoo isin naaf deebistan anis taayitaa maaliitiin waan kana akkan hojjedhu isinitti hima jedheeniiti gaafii akkana jedhee isaan gaafate. Cuuphaan Yohaannis eessaa dhufe samiirraa immoo namarraa jedhee isaan gaafate. Yommuu kana mari'ataniiti samiirraa yoo dhufe yoo jenne maaliif ittiin amanne nuun jedha. Akkasuma namarraa yoo jenne namoonni immoo Yohaannis cuuphaa akka raajitti ilaallu waan ta'eef nama ni sodaanna maal nu wayya jedhanii mari'ataniiti itti deebi'anii hin beeknu jedhaniin. Isin hin beektan taanaan anis taayitaa maaliitiin aangoo maaliitiin waan kana akkan hojjedhu isinitti himuu jedheen. Deebiin odoon deebi'iniif hafee jira. Gaafii gaafataniiti deebii odoon deebisiniif hafe. Hubadhaa gaafii gaafateet deebii odoon deebisiniif hafe. Garuu namoonni akkanaa kun baay'eetu jiru. Namoonni laphee isaanii keessatti hammeenya yookaan daba qabatanii hubadhaa. Hammeenya yookaan daba qabatanii dabaan guutamanii namoonni gara Kiristoos dhufanii Kiristoosiin qoruu barbaadan ni jiru. Har'allee ni jiru. Har'allee baay'inaan ni jiru. Ni yaadattu wangeela Pirootestaantiin wangeela odoon ta'in kitaaba wangeela hin jedhuun kitaaba hin jedhaani kitaaba Pirootestaantiin hiikkate keessatti fakkeenya tokko isinii kaasuun barbaada. Fakkeenya tokko isinii kaasuun barbaada. Akkuma Fariisonni hubadhaa. Akkuma Fariisonni ati taayitaa maaliitiin ati humna maaliitiin waan kana aangoo maaliitiin waan kana hojjetta jedhanii akkuma isa gaafatanii Pheenxonni har'a kitaaba isaanii hiikkatan keessatti maal jedhanii barreessaniiru Yohaannis 5:30 Iyyesuusitti dabalee ani humna kootiin hubadhaa. Ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Abbaa koo irraa akkan dhagayetti nan farada. Firdiin ani faradus qajeeladha. Firdiin ani faradus maalidha? Qajeeladha. Anoo yaada koo duukaa bu'uu hin barbaadu. Yaada isa na ergee duukaa bu'uu malee. Argitanii? Kuni guutumaan guututti dogongoradha. Guutumaan guututti hiikni isaa. Obboleeyyan keenya jala jirtan hundi keessanuu hubadhaa sirriitti. Akka Fariisonni dabaa fi sammuu isaanii keessatti dabaa fi gidiraa yaadanii gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos gaafii gaafatan har'allee kitaaba qulqulluu irratti namoonni daba yaadan tokko lama miti baay'eedha. Laala har'allee namoonni tokko tokko argitanii hammeenya kana Fariisota irraa dhaaluudhaan gooftaa fi fayyisaa keenyan aangoo hin qabu jechuu barbaadu. Kanaafi humna jedhanii tookanii kaniif yaada inni mul'ata miti. Humna ka jedhu kun hin mul'ata. Humna ka jedhu kuni namoota biraatiif warroota keessattuu ahzaabota ta'aniif karaa guddaa banee fi namoonni baay'een akka amantaa dhiisanii jalqabumaayyuu amantaa kiristaanummaa keessa hin jiran. Garuu immoo garamitti deemanii hubadhaa. Garamitti deemanii gara Pheenxeetti deemanii Pheenxee irraa immoo gara Musliimaa akka deeman yeroo baay'ee dhageessaniittu xiqsii kana yeroo baay'ee dhageessaniittu garuu wanni akkana jedhu hin jiru kitaaba qulqulluu hin jiru. Obboleeyyan kiyya warra 300 as keessa jirtan dhaggeeffachaa jirtan namoota biraasiif illee sheerii godhaa. Wanti akkana jedhu kitaaba qulqulluu keessa hin jiru. Guutumaan guututti dogongora hiikan. Inni isa sirriin inni asuma jala jira. Inni isa sirriin asuma jira kuno Yohaannis 5:30 inni sirriin as jira kuno maal jedha inni sirriin ani ofii kootiin waa tokkollee gochuu hin danda'u. Maaliif? Ani abbaa keessan jira abbaan ana keessa jira kan jedhe gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos. Inni ulfina waaqayyooti jedhanii duuka buutonni ulfinni waaqayyoo kan itti mul'atudha jedhanii duuka buutonni kan nuuf barreessan. Ofii kootiin gaafa jedhu ani adda kootii miti. Ani abbaa kootirraa gargar ba'ee wanni godhu hin jiru. Dhugaadha abbaarraa gargar ba'ee maaliif gargar hin bahan waan ta'eef gargar bahiinsi hin jiru waan ta'eef ani ofii kootiin waa tokkollee gochuu hin danda'u jedhe. Sirriidha. Jechi kun sirriidha. Gadi bu'eetti immoo sirriitti nuu hiika. Ani akkuma dhagayetti nan murteessaa jedhe. Eeyyeni. Maaliif? Nuti barnoota keenya Sillaasee keessatti hubadhaa. Barnoota keenya Sillaasee keessatti maal jenneeti barannaa? Sillaaseen laphummaa abbaatiin ni yaadaa. Jechummaa ilmaatiin ni dubbataa. Hafuura qulqulluudhaan immoo jireenya kennaa. Argitanii? Maaliin jireenya kennaa? Hafuura qulqulluudhaan jireenya kenna. Ilmi gaheen isaa dubbachuudha. Abbaan gaheen isaa yaadudha.
Hafuurri qulqulluun gaheen isaa jireenya kennuudha. Waan san jiraachisuudha. Dhugoomsee mul'isuudha. Dhugaa taasisuudha. Argitaniimi? Dhugaa taasisuudha. Obboleeyyan keenya hubadhaa warra jira hundi keessanuu. Kanaafi ani fedhii isa na ergee malee jedha. Fedhii gaafa jedhu maal jechuu isaati? Fedhii takkittiitu jira. Fedhii takkittiitu jira. Fedhii takkittii jirtu san ibsaa jira gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos. Fedhii isa na ergee gaafa jedhu fedhiin tuni kan yaaddamte eenyuun laphummaa abbaatiin. Fedhiin tun kan yaaddamte eenyuun laphummaa abbaatiin. Fedhiin laphummaa abbaatiin yaaddamte tuni eenyuun hojiirra oolti? Ilmaan hojiirra oolti. Argitanii gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos maal gooti? Hojiirra oolti fedhiin tun. Fedhii sana ergee malee fedhii koo duukaa bu'uu hin barbaadu jedhe. Eeyyeen argitanii? Argitanii? Kanaafuu maal jedhe? Kanaafuu maal jedhe? Akkan dhagayetti nan murteessaa. Murtiin kootis qajeelaadha. Murtii qajeelaa. Dhagayetti nan murteessaa. Murtiin kootis qajeelaadha. Dhagayetti nan እሺ ሙርቲን ኮቲስ ማሊ በየለ እሺ ረኮንጋ ሙርቲን ኮቲስ ቀጀላዳ namni murtii qajeelaa murteessuu hin danda'a hin danda'u. Kanaafi uummanni kuni hammeenya kana daba kana argitanii eenyurraa dhaalanii fariisotarraa dhaalan kunoo fariisotarraa dhaalaniiti ilaala fariisotarraa dhaalaniit har'allee kitaabicha isinitti agarsiisu takka ijoollee waaqayyoo hundi keessanuu waan kana baruu qabdan waan ta'eef maaliif har'a mana kiristaanaa ishee qulqulleettii tana dhiistanii mana kiristaanaa ishee qulqulleettii tana dhiistanii kan baatanii namoonni ba'uudhaafillee yaaddanii waan kana hubachuun isinirraa eegama. Laalaa kun kitaaba qulqulluu pheenxeen hiikkatte kitaaba qulqulluu miti kitaaba pheenxeen hiikkatteedha kitaaba qulqulluu doon ta'e kitaaba pheenxeen hiikkatte. Har'a harka pheenxee baay'ee isaanii kan jiru kitaaba kana. Yohaannis 5:30 jalqaba Yesuus ka jedhamu hin jiru. Yesuus ka jedhamu hin jiru. Maqaa akkana jedhu hin beeknu hin jiru. Maqaa inni sirriin Iyyesuusi. Iyyesuusi qorichi malee Yesuusii miti qorichi. Iyyesuus ka jedhudha qorichi. Hiikni maqaa isaa maayin? Qoricha miti. Hiikni maqaa isaa qoricha yoo ta'e qoricha kan ta'u Iyyesuus yoo ta'e malee Yesuus ka jedhamu hin jiru. Dogongorra sii jalqabaa jechuudha. Lammaffaa koottaa. Maal jedhaa? Ani humna kootiin argitaniimi? Ani maal kootiin? Humna kootiin. Kuni kitaaba pheenxeen ofii ishiitiin nama gara dukkanaa fuudhuudhaaf barreeffatteedha jechuudha. Eeshi kitaaba isa sirrii immoo isiniif fida. Isa sirriin immoo eessa jira? As jira kunoo. Sooddooma. Kun isa sirriidha laala. Argitanii? Ani ofii kootiin. Maaliif? Akkuma reef dubbanne Sillaaseen laphummaa abbaatiin ni yaada jenneerra. Jechummaa ilmaatiin ni dubbata jenneerra. Hafuura qulqulluudhaan immoo jireenya kenna jenneerra. Kuni gahee abbaa ilma hafuura qulqulluuti. Kan yaaddamtu takkittiidha. Kan hojjetamtu takkittiidha. Garuu abbaan ni yaada, ilmi ni dubbata, hafuurri qulqulluun jireenya kennaa fi dhugaa taasisee mul'ata jechuudha. Wanni sun mul'ata jechuudha. Kanaaf garaagarummaa isaa akka ilaaltaniif kan isinii fiduuf jechuudha. Garaagarummaa isaa akka ilaaltaniif. Maaliif barnoota kaan sirriitti barachaa ooltan waan ta'eef rakkoon hin jiru. Ani tarii wantootni akkasii kun baay'ee tokko murteessaadha waan ta'eef wantoota akkasii kana isinitti agarsiisuun irra gaariidha jedhee waan yaadu. Afaan Amaariffaatiin illee ni ilaalla yoo ta'e inni karaasee jedha malee inni baraasee haayiliin jedhu. Waa'ee humnaan kaasu. Humni aangoodha. Humni aangoodha akkuma beektan maatii waan waaqayyo. Inni karaasee andaach jedha malee karaasee gaafa jedhu anii fi abbaan tokko waan taaneefi ani adda kootitti mataa kiyyaa wanni hin godhu hin jiru gaafa jedhu gaafa argisiisudha. Kanuma immoo afaan Ingiliffaatiin illee isinitti agarsiisa. Kanuma immoo afaan Ingiliffaatiin illee gaafa isinitti agarsiisu King James Version irratti yoo isinitti agarsiisu akkana jedha. Inni argitanii akkana jedha laala. I can of my own self jedha malee I can of my own power hin jedhu. My own self jechuun ofii kootirraa jechuudha. My own self ofii kootirraa malee humna power asirratti hin kaasu. Waa'ee aangoo asirratti hin kaasu. Uummanni kun hagamta akka nama burjaajessaa akka jiran akka argitaniif. Amma yoo xiqqaate afaan sadiin isinitti agarsiisedha miti. Afaan Oromootiin, afaan Amaariffaatiin, afaan Ingiliffaatiin jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin jechuudha. Kanaafuu kallattii maan asirrallee
wanti humna jedhu hin jiru jechuudha. Isa dhumaa afaan Giriikitiin takkaa isinitti afaan Giriikitiin takkaa isa kun immoo afaan Giriikii takkitti wannoon isaa leeksikaniin isaa sirriitti kan taa'edha akkuma argitan Yohaannis 5:30dha. Kunoo tokkoon isaa kaa'ee jira. Not I am able jedhee raawwatetti gaafa kaa'u afaan Hibruutiin maal jedhaani dunaamii jedhaan dunaamii eegoo po'een app jedhee raawwateeti myself gaafa jedhu kana gaafa fidu inaamutuu jedhaan inaamutuu nothing myself jedha malee paaworiin fidu ammallee paawor ka jedhu asirratti tokko illee fidu Asaahir daayijej ka jedhu kallatti maan kaateos taa'uu kiriinoo jedhee raawwateeti itti fufu kiriinoo kiyaa iin jedhee raawwateeti itti fufu asirratti kallatti maan wanni inni argisiisu maa inni waa'ee ofii isaatirraa kaasee dubbachuu yookaan immoo adda godhaniitoo isaan adda godhanii waan herreeganiif isaaniif ibsaafii jira. Lakki an abbaa kootirraa adda bahee wanniin godhu tokkollee hin jiru jedheetoo gaafa itti himudha jechuudha. Kallatti maan amma afaan afuriin argitaniittu jedhee yaada buleeyyan koo. Maaliifi gaafa waa barannu wanta barannu san beekuun sirriitti hubachuun dirqama waan ta'eef har'a kaa namoonni hammeenyaa fi daba fariisota irraa baran kun maal godhaniitu irratti dabalaniirre humna jedhanii irratti dabalaniiru waa baay'ee dabalaniiru kitaaba isaaniitti irratti waa baay'ee dabalaniiru har'aaf garuu guyyaa barnootaatti illee waan ta'eef waan kana sirriitti akka hubattaniif barbaadenii kana fideefisanii jechuu barbaadeen. Gaafiin lammaffaa kan ture Maatiyos 22 irratti Maatiyos 21 irratti reef ilaalle Maatiyos 22 boqonnaa 23 hanga 33 irratti guutuu seenaa isaa argattu. Ani garuu gaaficha biran isinii dhaqa yaada isaa haga tokko isinitti hime jechuudha. Yaadni isaa maalinni saduqoota ni beeytanii saduqoonni du'aa ka'umsi hin jiru jedhanii warra amananidha. Saduqoonni kuni kaa gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos gaafii gaafatan maal jedhanii gaafii isa gaafatu dhaqaniiti isa biraa Museenii jedhaniin Museenii obboleessi niitii fuudhee yookaan immoo namni tokko niitii fuudhee odoo ilmoon argatiin yoo du'e obboleessi niitii sanitti seenee sanyii bakka haa buusuuf jedha. Dubartii takkatu ture nu biraa obboleessi namni tokko hin fuudhee inni hin du'e odoo sanyii irraan argatinii. Akkasuma obboleessi itti aanee tokkoffaa lammaffaa jedhanitti hanga torbaffaatitti torbanuu ni du'anii dhumarra dubartittiinis ni duute akka ammaati barsiistu kanatti du'aa ka'umsi ni jira jettee barsiisaa jirta. Gaafa du'aa ka'umsaa dubartittiin tunii torbanuu ishii fuudhanii jiru isa kamiif taatii jedhanii isa gaafatan. Hubadhaa gaafiin kunii har'a gaafii musliimotaati. Musliimonni achitti deemnee wal fuunaa achitti deemnee fuudhaaf heerumni jira achitti nuu qophaa'ee jira jedhanii amanu. Har'allee saduqoonni ni jiru jechuudha. Gooftaa keenya kan gaafatan qofaa miti har'allee saduqoonni ni jiru. Hubadhaa laalaa obboleeyyan keenya. Yeroo kana gooftaa fayyisaan keenya maal jedhee deebiseefi akkana jedhee deebiseef. Isin waan kitaabawwan qulqulluun jedhanii fi humna waaqayyoo hin beektan waan ta'eef ni dogongortuu jedheen. Argitanii? Wanni kitaabban jedhan hin beekan. Waan kitaaba jedhan beekuudhaaf hafuura qulqulluu barbaada. Kasoomina barbaada. Argitanii? Humna waaqayyoo beekuudhaaf. Argitanii? Humna waaqayyoo beekuudhaaf immoo maal barbaada? Ogummaa barbaada. Ogummaa fi hafuurri qulqulluun hoo hin jiraatin kana beekuun hin danda'amu. Yeroo kana maal jedhee deebisee fi akkana jedhee deebisee ni dogongortuu eega jedheeni booda ni dogongortuu jedheen. Har'allee namni kitaabban hin hubannee fi humna waaqayyoo hin beekne har'allee ni dogoggora. Kitaabolee hubachuudhaaf hafuura qulqulluu barbaada akkuma Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa gara 40 irratti barreeffamee jiru jechuudha. Kitaaba qulqulluu akka hubataniif sammuu isaanii baneefi jedha uffitti jedhee hafuura qulqulluu erga kenneefi booda.
Akkasuma immoo waa'ee waaqaa hubachuudhaaf ogummaa barbaada. Namni waa'ee waaqaa ogummaa waaqni namaa kenne malee hubachuu hin danda'u waan ta'eef. Akkana jedhee deebisaaf ni dogongortu erga jedheenii booda guyyaa du'aa ka'uutti jedhaan. Guyyaa du'aa ka'uutti namoonni akka ergamoota samii ta'u malee akkam ta'u malee akka namoonni akka ergamoota samii ta'u malee hin fuudhan hin heerumanis. Fuudhaaf heerumni achi hin jiru. Hin jiru achi. Fuudhaaf heerumni achi jira taanaanii wantoonni as jiran kun kallattii maan achi deemuu jedhan. Cubbuuwwan asitti hojjetaman kun kallattii maan achi deemuu jedhanii jechuudha. Kun immoo gannata odoo hin ta'in yookaan immoo mootummaa waaqayyoo odoo hin ta'in mootummuma lafa kanarratti hamma irra jiraachaa jirru ta'a. Adda wanni isa taasisu hin jiru jechuudha gabaabumatti. Kanaaf gaafii isaanii karaa kamiin deebisee fi karaa amma argitan kanaan achitti maal hin jiru jedheeni fuudhaa fi heerumni hin jiru. Akkam ta'ure akka ergamoota samii argitanii akka ergamoota samii ta'u malee fuudhuun hin jiru heerumuunis hin jiru jedheeni deebii kana deebiseef. Gaafii lamatu gaafatame. Gaafii lamaan kana keessa gaafii duraa hammeenya isaaniitirraan kan ka'e doon deebisiniif hafe. Gaafii isa lammataa garuu namoota kanaaf yommuu deebisuuf ni argina. Guyyaan lammataa guyyaa barnootaati. Guyyaan moggaasni lammaffaan guyyaa barnootaa jedhamee kan moggaafamedha. Guyyaa barnootaa. Guyyaa kana gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos barnoota dheeraa barsiise yeroo dheeraadhaaf. Barnoota baay'ee yeroo dheeraadhaaf barsiise. Ani kallattii maanii waa'ee barnootichaa odoo hin ta'in kan isinitti himu eessarraa jalqabee haga eessaa akka barsiisanitti himu. Wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 23 irratti waan akkana jedhu argitu. Ishi otoo Iyyasuus mana qulqullummaa seenee barsiisaa jiru argitanii odoo mana qulqullummaa seenee maal gochaa jiru barsiisaa jiru luboonni hangafoonnii fi maanguddoonni sabaa gara isaa dhufanii ati taayitaa kamiin gaafii reefisan jechuudha. Isa gaafachuu jalqaban. Garuu inni maal gochuudhaaf seenee ture? Barsiisuudhaaf seenee ture hubadha. Amma barsiisummaan kan jalqabe eessatti ture? Waa'ee barsiisummaa isaa kan jalqabe eessatti? 23 irratti. 23 irraa jalqabee hanga 46 hubadha. 23 irraa jalqabee hanga 46 barnoota. Akkasuma boqonnaa 22 lakkoofsa tokkorraa jalqabee hanga 46 barnoota. Boqonnaa 23 lakkoofsa tokkorraa jalqabee hanga 39 barnoota. Guyyaa kana laala hagamta akka bal'aa akka ta'e akka ilaaltaniif. Barnootichi guyyaa barnootaa jedhamuun isaa kanarraa kan ka'edha. Kan jedhu kana sirriitti akka hubattan barbaade. Saniin booda eessatti xumurama? Maatiyos 24 lakkoofsa tokko irratti xumurama. Maal jedheeti xumuraa? Otuu Iyyasuus mana qulqullummaatii bahee deemaa jiru. Argitanii amma mana qulqullummaa seenee ture miti? Amma immoo mana qulqullummaatii bahee deemaa jiru. Saniin booda barattoonni isaa itti dhiyaatanii gaafii gaafachuu jalqabanii jechuudha. Maaliifi guyyaa boqonnaan 24 kuni waa'ee guyyaa dhumaa guyyaa itti barsiisedha. Yeroo itti barsiisedha. Garuu mana qulqullummaatii bahee erga deemee booda kan isaan barsiisedha jechuudha. Kan isaan barsiisedha. Garuu guyyaa kana ammallee bahee deemuu malee barnoota baay'ee isaan barsiise. 24 keessallee kan jiru guyyuma kana isaan barsiise jechuudha gabaabumatti. Guyyuma kana isaan barsiise jechuudha. Tole kaa'ishi. Kuni kan guyyaa maaliiti? Kan guyyaa lammaffooti. Guyyaa roobii hoo? Guyyaa roobii maqaa garaagaraatiin waamama. Mikra Ayihud jedhamte, marii Ayihud yookaan immoo Mikra Ayihud jedhamteetti, guyyaa foolii gaarii jedhamteetti, guyyaa imimmaanis jedhamtee moggaafamteetti guyyaan roobii tuni jechuudha. Maal jechuudha guyyaa marii Ayihud? Mariin Ayihud akkuma beekamu guyyaan tuni shangoon Ayihudootaa yookaan immoo afaan Giriikiitiin Saanheediriin jedhamti. Saanheediriin jechuun waliin taa'uu jechuudha. Yookaan immoo shangoo namni waliin taa'eetoo guyyaatti wannoo jedhu waan ta'eef. Shangoon Ayihud yookaan immoo Saanheediriiniin Saanheediriiniin namoota yookaan immoo namoota kanaan yookaan immoo maal jedhama hooggantoota kanaan kan durfamu. Tokkoffaa dursaan walitti qabaan isaanii hangafa lubootaa kan ta'e yeroo sanii akkuma beektanii Qayyaafadha akkuma beektanii itti aansee dursoota luboota olaanoo
isaan mana qulqullummaa san keessa jiranii jechuudha. Isaan mana qulqullummaa san keessa jiran barreessitoota yookaan immoo tsahaafti kan jennuun barreessitoota yookaan tsahaafti kan jennuun dursoota luboota olaanoo kan jennuun fariisota fa'aa kan of keessaa qabudha hubadhaa. Afuraffaa irratti immoo maanguddoota uummataa. Maanguddoonni uummataa kun dursaa gosaa ta'uu danda'u, dursaa maatii ta'uu danda'u, garuu uummata keessatti kabajamoo kan ta'an. Uummata keessatti kabaja gurguddaa kan qabani. Uummata keessatti kabaja gurguddaa kan qaban isaan kanaani kan durfamu. Isaan kanaan durfama. Maaltu shangoon yookaan immoo walga'iin Ayihudootaa sunii jechuudha. Sirriitti na hubadhaa baay'isoo. Asirratti waan baay'ee wanna gaarii waa baay'ee kaasna waan ta'eef sagaleen hin jiru. Sagaleen kiyya hin jiru. Hin jira miti? Jira barsiisaa. Jira. Toleesh. Asirratti waan gaarii gurguddaa argattu waan ta'eef sirriitti na hubadhaa. Sirriitti na hubadhaa obboleeyyan kiyya. Walumaa galatti hubadhaa. Walumaa galatti miseensota 71 kan qabudha shangoon kun. Miseensota 71 kan qabudha shangoon kun walumaa galatti jechuudha. Walumaa galatti jechuudha. Kanaaf guyyaan kun kan jalqabu Maatiyos 26 reefu kaa'amma akkuma argitan Maatiyos boqonnaa 21 bira turre miti. Amma kallattii maan kan ilaallu boqonnaa 26 bira deemneeti. Boqonnaa 26 bira deemneeti. Maaliifi boqonnaa 24 akkuma isiniin jedhe 25 kan barsiisaa ture guyyaa lammaffoo kana. Guyyaa roobii kana garuu garana dhufneeto yommuu ilaallu sirriitti hubadhaa. Boqonnaa 26 lakkoofsa 1-5 waan akkana jedhu argina. Iyyesuus erga waan kana hunda dubbatee raawwatee booda barattoota isaatiin akkana jedhee akkam jedheen akkuma isin beektan faasikaadhaaf guyyaa 2tu hafa. Argitanii? Faasikaadhaaf guyyaa meeqatu hafa? Guyyaa 2tu hafa. Ilmi namaas fannifamuuf dabarfamee ni kennama. Kana sirriitti hubadhaa obboleeyyan kiyya. Kiristoos waa'ee dabarfamee kennamuu isaa dursee dubbatee jira. Waa'ee ajjeefamuu isaa dursee dubbatee jira. Kuni waan dursamee dubbatamee dhumeedha. Argitanii? Ni kennama. Ilmi namaa jedhe ilaala. Ilmi namaa fannifamuuf dabarfamee ni kennama. Akka fannifamuuf isaatti dubbateera. Sana booda akkana ta'a. Ergasii jedha ilaala. Ergasii. Siikweensii isaa sirriitti ilaala. Ergasii eenyu luboonni hangafootaa fi maanguddoonni uummataa dallaa luba olaanaa isa Qayyaaffaa argitanii? Isa Qayyaaffaa jedhamu keessatti walitti qabaman. Argitanii? Walitti qabamanii maal jedhan? Isaan haxxummaadhaan dabaan ragaa tokko malee argitanii? Ragaa tokko malee Iyyesuusin qabuu fi ajjeesuuf mari'atan. Akkuma inni waan kana jedheen isaan immoo mari'achuu jalqabanii jechuudha. Isaanis akkana jedhan garuu akka uummata gidduutti hokkorri hin kaaneef yeroo ayyaanatti hin ta'inii jedhanii murteessan. Amma obboleeyyan koo isiniin gaafadha. Kiristoos akka fannisanii fi akka qabanii fannisanii fi akka ajjeesan murteessan moo murteessine? Murteessanii miti? Jalatti naa barreessaa. Murteessan moo murteessine? Qabuu fi ajjeesuuf mari'atanii jedha. Garuu maal hin ta'ini jedhanii? Guyyaa ayyaanaa hin ta'in jedhanii murteeffataniiru. Murteeffataniiru. Sana booda maaltu jira? Hubadhaa asirratti akkuma Ayihudoonni waan kana murteessaniin amma Yihudaan isaan bira dhaqee maal akka jedheen dhaggeeffadha. Kanaan osoo jirru amma Yihudoonni bitaa isaan galeera. Maaliif guyyaa ayyaanaa hin ta'in jedhaniitoo murteessaniiru. Guyyaa ayyaanaa hin ta'in jedhanii murteessaniiru. Bitaa isaan galeera. Yeroo kana Yihudaan hin dhufa. Amma dhufa Yihudaan. Erga isaan murteessanii booda dhufa Yihudaan. Kiristoos eega dubbate isaan erga murteessanii booda dhufa Yihudaan. Yeroo baay'ee Yihudaan waan isa gurgureef Kiristoos dhiifama shangoonii Ayihudootaa kun waan Yihudaan isa gurgureef akka waan isa qabanii itti fakkaata namoonni baay'een akkasii miti. Dursanii murteessaniiru isaan. Murteessan irratti dhufe Yihudaan. Murteessan irratti dhufe hin argina. Hin laalla eessatti akka dhufe jechuudha. Yihudaan inni dabarsee ani jedhe dhiifama. Ani dabarsee isiniif na kennaa isin maal naa gootan jennaani qarshii 30 siif kennina yookaan qarshii 30 siif murra jedhaniin.
Yuhudaan qarshii 30 gooftaa isaa dabarsee kennuudhaaf mallattoo isaatiin mallatteessee isaan biraa bahe. Wangeela Maatiyos boqonnaa meeqa ilaalaa turre? Akkuma argitan 1-5 ilaalaa ture. Amma wangeela Maatiyos boqonnaa 26-14 irratti waan akkana jedhu ni argitu. Ergasii jedha laala. Ergasii amma laala reefillee ergasii jedhee ammallee ergasii jedha laala. Maaliif? Siikweensii maan deemaa jira waan ta'eef, tartiibaan deemaa jira waan ta'eef ergasii jedha. Ergasii warra 12 keessaa namichi Yihudaa Asqoroxxuu kan jedhamu tokko gara luboota hangafootaa dhaqee erga isaan mari'atanii geessanii booda dhaqee maal jedheen? Yoo ani dabarsee isiniif kenne maal naaf kennitu jedhee gaafate jedha. Isaanis maal jedhaniin? Meetii 30 muraniif. Argitanii? Meetii meeqas muraniif? Meetii 30 muraniif. Yihudaanis yeroo sanaa jalqabee Iyyesuusin dabarsee kennuudhaaf haala mijataa eeggachaa ture. Waaqayyo kanarraa nu haa baraaru obboleeyyan kiyya. Waaqayyo kanarraa nu haa baraaru. Harka isaatii nyaatee, harka isaatii dhugee dabarsee isa kennuudhaaf haala mijataa barbaadachaa ture jechuudha. Garuu argitaniimi. Kanaaf asirratti ilaala. Wanni asirratti teechisu maal inni? Ashaangulliitii boo'ichaa hin ergina obboleeyyan ko. Ashaangulliitii boo'ichaa hin ergina. Yihudaan garuu gooftaa keenya dabarsee kennuudhaaf argitanii? Dabarsee kennuuf kan murteesse tokkoffaa hubadhaa. Tokkoffaa Yihudoonni ajjeesuudhaaf erga maal godhanii booda? Erga murteessanii booda. Lammaffaa Maariyaamiin haati shittoo Maariyaam Mintafrat kan jedhamtu Maariyaam Mintafrat yookaan immoo Maariyaamiin haati shittoo gooftaa keenya erga shittoo dibdee booda shittoo baay'ee qaalii ta'e diinaara 300 bittee erga isa dibdee booda garam kan deeme ergasii jedhamiti asirratti ilaala kunoo ergasii jedhamiti asirratti ergasii jedhamiti ergasiin kun yoom akka ta'e tokkoffaa erga Yihudoonni mari'atanii geessanii booda lammaffaa ammoo ergasii ka jedhu yoomidha kunoo laala asitti ittan dhufa ergasii ka jedhu lammaffaan maalinni erga ishiin shittoo san diinaara 300 bittee mataa isaati irratti firfirsitee imimmaaniin boo'ati rifeensa ishiitiin mataa isaa luka isaa irraa xarayidee boodadha. Akkana jedha hubadhaa laala akkana jedha. Guyyaa lammaffaan guyyaa foolii gaarii jedhameera. Maaliif guyyaa foolii gaarii jedhame? Maariyaam Mintafrat yookaan immoo Maariyaamiin ishiin haati shittoo baay'ee qaalii ta'e diinaara 300 bittee erga gooftaa keenya irratti firfirtee booda manni suni foolii shittoo saniin foolii naardos shittoo saniin manni suni guutumaan guututti foolii gaariidhaan argitanii foolii gaariidhaan hawwatamee ishiinis Maariyaamis sagaagalummaa hojjette sanirraa cubbuu ishee xireesse sanirraa guutumaan guututti foolii gaariitti jijjiiramte guyyaa itti baate waan ta'eef maaliif imimmaaniin gooftaa keenya fuulduratti ceephuu galtee foolii gaariidhaan guyyaa deebite waan ta'eef guyyaan kun maal jedhameera? Guyyaa foolii gaarii jedhameera. Kunis Maatiyos 26-9 irratti akkana jedha. Otuu Iyyesuus Bitaaniyaa keessa mana Simi'oon isa lamxaa'a seenee jiru dubartiin tokko shittoo gatiin isaa akka malee guddaa ta'e argitanii? Akka malee guddaa ta'e bilqaatii albaasxiroositti qabattee gara isaa dhufte argitanii? Bilqaatii albaasxiroositti qabattee gara isaa dhufte. Kana qulqulluun Yohaannis gaafa ibsu akkana nuun jedheera. Yohaannis 12:4-5 irratti barattoota isaa keessaa tokko kan ta'e dabarsee isa kennuuf kan jiru ilmi Simi'oon Yihudaa Asqorittichi garuu akkana jedhe shittoo kana gaafa argu. Shittoon kun argitanii? Shittoon kun maaliif jedhe? Shittoon kun maaliif diinaara 300 itti gurguramee hiyyeeyyiidhaaf hin kennamne? Akkana jedhe. Yeroo kana maal jedheetu nu deebisa? Qulqulluun Yohaannis maal jedhee nu deebisa? Inni jalqabuma hattuu waan tureef nuun jedha laala. Hattuu waan tureef malee hiyyeeyyiidhaan yaadeetii miti. Maal waan tureef?
hattuu waan tureef. Maaliif? Mallaqa qabaa ture waan ta'eef hattuu odoo akkuma ta'u odoo isa beeku gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos mallaqa irratti aangoo kenneefi korojoo kan qaraxiitii akka qabu isa taasisee ture. Garuu achi keessa hatee fudhachaa ture. Oduma kana beeku gooftaan isuma jedhaan. Har'allee oduma hannu zimnuun jedha gooftaan. Oduma sagaagallu zimnuun jedha. Akkuma Yihuudaadhaan cal'ise kana zimnuun jedha. Maaliif zimnuun jedha? Maaliif nutti callisa? Guyyaa yeroo qalbii jijjiirrannaa nuu kennuudhaaf. Yeroo qalbii jijjiirrannaa akka argannuuf jechuudha kan nuyi cal'isu. Egaa kaa hubadhaa. Erga qarshiin kun erga kana dubbatee booda gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhee deebisee fi hiyyeeyyiin yeroo maraa isin wajjin jiru. Ishiin awwaalcha kiyyaaf na qopheessaa jirti dhiisaa jedheen. Yeroo kana aareeti Yihudaan isaan biraa bahee deemee ani dabarseen isinii kenna. Ergasii kan jedhuuf kanaaf ilaala. Ani dabarseen isiniif kenna qarshii meeqa naa kennitu jennaan qarshii 30 jedhani. Maaliif? Harka 10 keessaa odoo 300 diinaa 300tti gurgurame harka 10 keessaa harka tokko harka 300 keessaa harka 30 ta'a waan ta'eef 30 itti hafte sana argateera inni. 30 sana waan argateef kallattimaan qarshii sanitti gurgurate jechuudha gooftaa isaa. Hubadhaa. Sadaffaanii guyyaa imimmaanii jedhameera. Maaliif guyyaa imimmaanii jedhame yoo jettanii Maariyaam haati shittu guyyaa kana imimmaaniin dhiifama cubbuu argattee gara mana ishii waan deebiteef. Imimmaaniin dhiifama cubbuu argattee gara mana ishee waan deebiteef isheenis imimmaan ishiitiin laala. Imimmaan isheetiin luka isaa dhiqaati rifeensa mataa isheetiin miila isaa irraa haqaa akka turte Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 3 irratti nu barreessee jira. Boqonnaa 12 lakkoofsa 3 irratti nu barreessee jira. Kanaaf kana gochuu ishiitiin cubbuu ishiitirraa guutumaan guututti haqamtee foolii gaariidhaan imimmaaniin foolii gaariidhaan gara mana ishii waan deebiteef guyyaan kun guyyaa imimmaanis jedhamee waamameera. Nutis har'a guyyaa kana guyyaa roobii kana manni kiristaanaa keenya yeroo mara akka boonyuuf boonyee immoo foolii gaariidhaan akka deebinuuf kana qofaa miti marii Yihuudoonni gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos homaa osoo hin balleessin homaa odoo isaan hin godhin maal balleesse jettanii odoo isaan gaafattanii deebii kan hin qabne garuu maal balleesse jettanii uummata biyya sanii odoo gaafattanii ani jaamaan ture na fayyisee ani waggaa 12 dhiigni dhangala'aa ture dhiiga kiyya narraa dhaabee ani du'ee awwaalameen ture garuu du'a awwaalcha kiyya keessaa gooftaan koo na baasee ani taa'ee tan karaa Iyaarikoo tan taa'ee kadhachaan ture ija koo naaf banee daa'ima koo naaf fayyisee daa'ima koo lubbuutti naaf deebise jedhanii isin deebisu. Nama kana waaqa kana fuudhanii deemanii sobaan himatanii fannoorra oolchan Yihuudoonni. Fannoorra oolchan. Kanaafi abaarsa balasii keessarree gooftaan keenya akka balasitti eebbiseef. Guyyaan afraffaan guyyaa kamisaati. Guyyaan kun waggaasa hedduu qaba. Tokkoffaa guyyaa kadhannaa kamisaatillee hin jedhama. Guyyaa iccitii gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos iccitii qurbaanaa guyyaa itti hojjete waan ta'eef guyyaa iccitiitis ni jedhama. Kamisa kakuu haaraatis ni jedhama. Maaliif kakuu haaraa dhiiga kiyyaan kakuun haaraa kan ta'uudha jedhee raawwate dhiiga isaatiin kakuu haaraa guyyaa itti nuu kenne waan ta'eef akkasuma guyyaa miila dhiqannaatillee jedhamee ni beekama guyyaan kun jechuudha. Guyyaa kadhannaa kan jedhu gaafa qabannu gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bakka keenya bu'ee iddoo ashaakiltii geetee sammaanee jedhamtutti yeroo dheeraadhaaf akka kadhachaa ture kitaabni qulqulluun keessattuu qulqulluun Yohaannis nu barreessee sirriitti nu katabee inni jira. Amma wangeela Maatiyos boqonnaa 26 kan jiru yommuu ilaallu ergasii Yesuusii barattoota isaa wajjin iddoo geetee sammaanii jedhamu tokko dhaqee innis hamma ani achi dhaqee kadhadhutti isinii as taa'a jedheeni guyyaan kun guyyaa kadhannaa akka ta'e sirriitti barattoota isaatitti himee innis sirrimatti kadhachaa akka ture ni yaadattu. Kana qofaa miti namni dabarsee isa kennu hamma dhufutti Yihudaan hamma dhufutti kadhannaa dheeraa kadhachaa akka ture abboonni keenya qulqulloonni wangeela barreessan nu barreessanii jiru jechuudha. Fakkeenyummaan isaa maalidha? Tokkoffaa kadhachuun isaa fakkeenyummaan isaa maalidha? Hojjenne tokkoffaa goonka nama ta'uu isaa argisiisudha. Goonka nama ta'uu isaa argisiisudha. Waaqayyoon yookaan immoo gooftaan fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama hin ta'u taanani beenyaa addaam hin kaffalu. Beenyaa addaam kan kaffalu addaamitti du'atu murtaa'e. Hubadhaa. Addaamitti du'atu murtaa'e waan ta'eef beenyaa du'aa san kaffaluudhaaf goonka nama ta'uu qaba.
Goonka nama kan jedhu kun tokkoffaa nama ta'uu. Lammaffaa immoo nama cubbuu hin qabne ta'uu. Nama ta'uu fi nama goonkummaan cubbuurraayi goonkummaan. Nama ta'uun immoo nama akka keenyaa ta'udha. Nuti amma nama garuu goonka miti cubbuurraa. Inni cubbuurraa illee goonka akkasumallee immoo nama kan ta'edha. Nama kan ta'edha. Kanaaf nama ta'uu isaa argisiisuudhaaf. Kana eessatti arganna Hibroota boqonnaa 2:14-16 yommuu dubbistanii argattu. Ani garuu bakkuma barbaade namummaa isaanii qooddate kan jedhu kana gaafa nuuf barreessu abbaan keenya qulqulluun Phaawulos akkana jedheera laala. Sababbii ijoolleen sun foonii fi dhiiga qabaniif argitanii sababbii ijoolleen sun foonii fi dhiiga qabaniif Iyyesuus du'a ofii isaatiin daabiloos isa du'a irratti humna qabu sana balleessuuf jedhee namummaa isaanii qooddate. Argitanii ijoolleen sun maal waan qabaniif foonii fi dhiiga waan qabaniif maalummaa isaanii qooddate namummaa isaanii qooddate. Kanaaf goonka nama gaafa jennu gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos goonka namadha. Bakka goonka namadha. Argitanii yeroo baay'ee namoonni tokko nama guutuudhaa jedhanii dubbatu. Nama guutuun namni hir'uun hin jiru baay'isoo. Hubadhaa namni hir'uun hin jiru. ፍጹም ሰው ነው እንጂ ሙሉ ሰው hin jennu. ፍጹም goonkummaan maal inni cubburraa bilisa ta'uu jechuudha. Argitanii eeyyee tokkoffaani goonka nama ta'uu isaa argisiisu fakkeenyummaan isaa kadhannaa kadhachuun isaa hubadhaa. Lammaffaa kadhannaa kadhachuun isaa beenyaa Addaam ta'uu isaa argisiisuudhaaf. Maaliif Addaamiif beenyaa ta'uudhaaf miti kan dhufe. Kanaafi Addaamii waggaa 5,500 xoofoon du'aa isa irratti dagaagee bal'atee akka ture hundi keenya iyyuu ni beekna. Kanaafi gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bakka Addaam bu'ee maal jedheere xoofoon du'aa kun narra haa darbu jedhe. Hubadhaa. Xoofoon du'aa kun maal haa ta'u narra haa darbu. Maal jechuudha? Duuti Addaamirratti waggaa 5,500 argitanii waggaa 5,500 moo'ee ture kuni har'a irra haa darbu yommuu jedhu fakkeenyummaa kana argisiisuudhaaf. Fakkeenyaaf akkana jedha laala. Inni beenyaa yookaan furii Addaam ta'uu isaa yommuu ibsu qulqulluu Phaawulos ammallee ergaa isaa isa tokkoffaa Ximootiyoositti kan erge boqonnaa 2:6 irratti Iyyesuusis jedha asirratti idiitiin goonan ilaala. Iyyesuus kunis isa furii yookaan beenyaa ta'ee nama hundaaf dabarsee of kenneedha. Maal ta'e? Furii yookaan immoo beenyaa ta'e. Argitanii? Nama hundaaf dabarsee of kenneedha. Isa nama hundaaf dabarsee of kenne kun eenyudha? Iyyesuus Kiristoosidha. Sababbii kanaaf beenyaa Addaam waan ta'eef kadhannaa san kadhatee kadhannaa saniin immoo akka duuti kun nurra darbuuf gaafa kadhatu ni argina. Kanaafi Tiitoo boqonnaa 2 dhiifama. Tiitoo boqonnaa 2 akkuma argitan Tiitoo boqonnaa 2 lakkoofsa 12-14 yommuu dubbistanii seenaa isaa guutuu ni argattu. Ani garuu asuma gadi aanaa kanan isinii dubbisa garuma innis akkana jedha laala. Innis hammina hunda irraa nu furuuf argitanii nu furuu fi saba ofii isaa warra waan gaarii hojjechuuf hinaafan ofiif qulqulleessuuf jedhee of dabarsee nuuf kenneera. Argitanii of dabarsee nuuf kenneera. Kana beenyummaan of dabarsee nuuf kennu. Beenyummaan isaa kanadha. Fakkeenyummaan lammataa kanadha. Fakkeenyummaan sadaffaa nuuf fakkeenya ta'uufi. Maal jechuudha? Nutillee yommuu dhiphanne, yommuu rakkoo garaagaraa keessa galle, yommuu dhiphinaa fi rakkoo garaagaraa keessa galle kadhachuu akka qabnu, cimnee kadhachuu akka qabnu, sirriitti ciccinee kadhachuu akka qabnu nu barsiisuudhaaf jecha fakkeenya nu ta'uudhaaf jecha gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kadhatee jedhamee barreeffameera. Maatiyos boqonnaa 11:29 irratti maaltu barreeffamee jira? Waanjoo koo baadhaa narraas baradhaa. Maal nu ta'uuf isiniin jedhee fakkeenya nu ta'uudhaaf. Akka maal taanuuf akka sarraa barannuuf akka inni fakkeenya nu ta'e fakkeenyummaa kana akka sarraa barannuuf maal nuun jedheera? Narraa baradhaa nuun jedheera. Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 40-41 irratti immoo maal jedhu nu barreesseera qulqulluun Maatiyos akka qorumsatti hin galleef jabaadhaa kadhadhaa. Argitanii fakkeenya nu ta'uudhaaf kadhateen jedhee mitiire
Tokkoffaa narraa baradhaa jedheera. Akka qorumsatti hin galleef jabaadhaa kadhadhaa nuun jedheera waan ta'eef namni qorumsa guddaan gaafa itti dhufu isa caalu akka itti dhufne jabaatee kadhachuu akka qabu gaafa nu barsiisu maal jedhee qorumsatti akka hin galleef jabaadhaatii maal godhaa jedhee cimaa jabaadhaatii kadhadhaa nuun jedheera jechuudha. Lammaffaan guyyaa iccitii. Amma kaa sirriitti hubattaniitu jedhee yaada. Lammaffaan guyyaa iccitii jedhama. Guyyaa iccitii jechuun guyyaa gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos iccitii qurbaanaa itti qopheessedha. Guyyaa kana jechuudha. Guyyaa kana gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos daabboo san fuudhee iddoo 13tti ishii baase. Iddoo meeqatti baase siniin jedhe? Iddoo 13tti. 12 kenneeti tokko immoo ofii isaatii isa fayyaduus baatu garuu immoo ofii isaatii fudhatee har'a luboonni kun ofii isaaniitii fudhatanii akka fudhadhaa nuun jedhan ofii isaaniitii qorrobanii qorrobaa akka nuun jedhan argitanii gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bakka 13tti baasee tokko ofii isaatii hambisee 12 isaanii qoodee jedhu abboonni keenya gaafa nu barsiisan hiika wangeelaati irratti. Kunis boqonnaa wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 26 hanga 28 irratti ni argattu. Otoo nyaachaa jiranuu jedha. Otoo nyaachaa jiranuu Iyyasuus buddeena fuudhee eebbisee cabsees argitanii caccabsees maal godhee caccabsees fudhadhaa nyaadhaa kunii jedheen kunii foon kooti jedhee barattoota isaatiif kenne. Xoofoo fuudhee galateeffatee maal godhee ammallee isaaniif kenneeti akkana jedheen. Hundi keessanuu isa kanarraa dhugaa kuni dhiiga koo argitanii kuni maalinni dhiiga koo dhiiga kakuu haaraa argitanii dhiiga kakuu haaraa kanii dhiifama cubbuu uummata baay'eetiif dhangalaa'uudha yookaan immoo dhangalaafamuudha jedheeni guyyaa kana iccitii qurbaanaa guyyaa itti hojjete waan ta'eef guyyaa maali jedhamee waamameera? Guyyaa iccitii yoo jedhamee waamameera. Fakkeenyummaan isaa maaliinni gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos iddoo 13tti maaliif baase? Yommuu jennee ilaallu boru fannoo irratti dhukkubbiiwwan 13 nan fudhadha. Dhukkubbiiwwan 13 nan fudhadha fannoo irratti yommuu jedhu iddoo 13tti baasee fakkeenyummaa kanaan kenneef. Tokkoffaa akkuma asirratti argitanii ofii isaatii fudhachuudhaaf isiniin jedheera. Ofii isaatii fudhachuudhaaf. Ofii isaatii fudhachuudhaaf jechuun akkuma reefan dubbadhe har'a luboonni akka ofii isaaniitii fudhatanii argitanii akka ofii isaaniitii fudhatanii nuuf kennan kan irraa baran gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos irraa jechuudha. Lammaffaan garuu maal isiniin jedheera fannoo irratti dhukkubbiiwwan 13 akka fudhatu gaafa nutti himudha. Dhukkubbiiwwan 13 kun tokkoffaa maalidha? Gara duubaatti hidhamuu isaati. Gara duubaatti hidhan gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos akka wambadee akka hattuu qabanii harka isaa lamaan duubatti isa hidhan. Kunis wangeela Yohaannis boqonnaa 18 lakkoofsa 12 irratti ni argattu. Kana godhaniitii mataa isaa keessa isa rukutan. Kana wangeelonni hunduu nuu barreessaniiru. Wangeela Maatiyos boqonnaa 27 lakkoofsa 24 fi warroon kuunillee akkuma asirratti argitan nuuf barreessaniiru. Kana godhanii hin dhiisne. Kaballaadhaan isa dhahan. Kanas qulqulluun Maatiyos boqonnaa 27 lakkoofsa 27 irratti nuu katabee jira. Kana qofaa miti hancufa itti tufan. Hubadhaa maatiiwwan Waaqayyoo hancufni namatti tufamuun akkam akka ta'e hagamta akka jibbisiisaa akka ta'e hundi keessanuu ni beektu. Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf jecha hancufni itti tufame. Fuula isaatirratti hancufa tufan. Argitanii? Kanas qulqulluun Maatiyoosii fi qulqulluun Maarqos wangeela isaaniitii irratti nuu katabanii nuuf teechisaniiru. Kana qofatti hin dhiisne miila Ayhudootaatiin dhidhiittamuun isaa dhukkubbiiwwan isaa guyyaa jimaataa keessaa isa biraati. Kanas abboonni keenya aandimtaa irratti sirriitti nuu kaa'anii jiru. Kana qofatti hin dhaabne qoraattii tolchanii goonfoo fakkeessanii goonfoo qoraattii mataa isaatirra kaa'an. Kanas qulqulluu Maatiyoosii fi qulqulluun Yohaannis nuu gabaasanii nuu teechisaniiru. Kana qofaa miti maatiiwwan Waaqayyoo baay'ee wanta nama gaddisiisu yeroo 6,666 dugda isaa reeban. Kanas
qulqulluun raajichi Isaayyaas boqonnaa 50 lakkoofsa 6 irratti ani warra na rukutanii dugda koo na rukutanitti dugda koo warra areeda koo narraa buqqisanitti ammoo maddii koo nan kenne jedhee jalqaba waggaa 700 dura hubadhaa. Waggaa 700 dura akkuma durseetoo afaan raajii isaatiin dubbate gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos anaaf isiniif jecha yeroo 666 dugda isaa rukutame. Kana qofatti hin dhaabne wayyaa irraa mulqanii gimjaa biraa itti uwwisan. Kana qofaanis hin dhiisne cinaacha isaa eeboodhaan waraanan. Yommuu kana bishaanii fi dhiigni bakka tokkoo ba'e har'a nuti ijoolleen isaa ilmummaa hafuura qulqulluu kan argannu bishaan cinaacha isaatii ba'e kanaani, dhiiga cinaacha isaatii ba'e kanaani har'a isaanii kan cuuphamnu maatiiwwan Waaqayyoo. Kana qofaa miti. Mismaarawwan 5 fidanii dhufanii mismaarawwan 5 kun isaan hundi isaaniitu isaan dhukkubbii garaagaraa isarratti fidaa turan. Mismaaronni kunis tokkoffaan Saadoor, lammaffaan Alaadoor, sadaffaan Daanaat, afraffaan Adeeraa, shanaffaan immoo Roodaas akka jedhamu abboonni keenya darbii darboo irratti sirriitti lafa nuu kaa'anii darbii darboo duuka buutota irraa dhufe jechuudha. Sirriitti nuu kaa'aniiru. Fannoo baachuun isaa dhukkubbii biraati. Fannoon sun baay'ee ulfaata. Akkuma beeytanii akkuma yaadattanis maatiiwwan Waaqayyoo hundi keessanuu fannoo kana baatee takka gara fuunduraa takka gara duubaa kufaa akka ture. Warri fuunduraa ijoo isaa harkisan gara fuunduraa akka kufuuf jecha warri duubaa isa gadhiisaa turanii. Warri duubaa yommuu isa harkisani warri fuunduraa gara duubaa akka kufuuf jecha isa gadhiisaa turanii. Tushaa mormatti isaa hidhatanii karaa kanaan gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos hiraarsaa akka turan qulqulluun Luqaasii fi Yohaannis wangeela isaanii keessatti nuu katabanii jiru. Kana qofaa miti isa dhumaa fannoo irratti fannifamee hiraarsaa san hunda keessa fannoo irratti akka oolee ammallee qulqulloonni kun nuu barreessanii lafa nuu kaa'anii jiru. Dhuma irratti hadhooftuu fidaniif. Akkuma qulqulluun Daawit faaruu isaa keessatti faaruu 68 lakkoofsa 21 irratti nyaata kootitti hadhooftuu makanii akka ani dhuguuf ammoo waan dhangaggaawaa naaf kennan jedhee dursee akka dubbate gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos dheebodhe jennaanii fidanii hadhooftuu kennaniif. Yeroo kana gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos hadhooftuu san irraa fudhate garuu hin dhugne deebisee tufee isinis cubbuun hadhooftuudhaa cubbuun gara keessan yoo dhufte liqimsitanii waliin hin hiraarinaa waliin hin rakkatinaa tufaa jechuun gaabbii galaa ani immoo dhiifama isiniif godha yommuu jedhu. Sadaffaa irratti kamisa kakuu haaraa jedhamteetti guyyaan tuni maaliif kamisa kakuu haaraa jedhamte yoo kan jettan taate guyyaan kun guyyaa aarsaan kakuu moofaa dhiiga horiitiin dhiyaachaa tureetti xumuramee dhiigni gooftaa fi fayyisaa keenya waaqa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos kakuu haaraadhaan nuuf kenname waan ta'eef kamisa kakuu haaraa jedhamtee moggaafamteetti. Kunis Maatiyoos boqonnaa 26 lakkoofsa 26-28 irratti akkuma dubbisnu kunoo laala dhiiga kakuu haaraa kunis dhiiga kooti erga jedhee booda dhiiga kakuu haaraa kan dhiifama cubbuu namoota baay'eedhiif dhangalaafamuudha jedhee guyyaa kana kamisa kakuu haaraa jedhamtee akka beekamtuuf guyyaa gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos
aarsaa horiidhaan dhiyaatu sana guutumaan guututti dhiiga isaatitti itti jijjiiree kakuu haaraa nuuf lafa dhaabe waan taateef. Afuraffaa irratti guyyaan tuni guyyaa miila dhiqannaa jedhamteetis ni waammamti. Maaliif gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waaqa ta'ee osoo jiru, waaqa waaqotaa ta'ee osoo jiru, gooftaa gooftotaa ta'ee osoo jiru, akkasumas mootii moototaa ta'ee osoo jiru, barattoota isaa gadi of qabee miilla isaanii guyyaa itti dhiqe waan ta'eef guyyaan tuni guyyaa miila dhiqannaa jedhamtee ni moggaafamti. Guyyaan kunis seenaa kana wangeela Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 11 irraa lakkoofsa 4 irraa hanga 11tti yommuu dubbistan ni argattu. Ani garuu idduma keessan isinii dubbisa. Ergasii akkana jedhe, ergasii gabateetti bishaan qabatee miila barattootaa dhiquu fi fooxaa mudhiitti hidhatee jedha. Sana isaanis haquu jalqabe. Miila isaanii irraa dhiqe fooxaa sanii maal gochuu jalqabe? Haquu akka jalqabee as keessatti sirriitti barreeffamee ni argattu jechuudha. Karaa biraatiin lakkoofsa 12 irraa jalqabnee hanga 17 yommuu dubbisnu gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos isinii barsiisaa fi gooftaa naan jettu een dhugaadhaan akkanuma barsiisaa keessanii fi gooftaa keessanii ani gooftaa fi barsiisaa keessan miila keessanii isin dhiqee isinis akkasuma miila walii dhiquu qabdu jedhee kasoomina guyyaa itti nu barsiise. Gadoof qabuu guyyaa itti nu barsiise. Ajajamuu guyyaa itti nu barsiise. Waan ta'eef guyyaa miila dhiqannaa jedhamtee guyyaan tuni ni beekamti jechuudha. Kanaafi guyyaa kamisaa abboonni keenya hangafa phaaphaasootaatirraa yookaan paatriyaarkiitirraa jalqabee phaaphaasoonni luboonni hundi isaaniitu amantoota miila dhiquudhaan guyyaa kana guyyaa kasoomina itti argisiisan akka ta'e hundi keenya iyyuu ni beekna. Fakkeenyummaan isaa maali yoo jenne tokkoffaa abboonni keenya dhiqannaa kanaaf baala wayiniitii fi ejersaa akka fayyadaman ni beektu. Baala wayinii maaliif fayyadamanii yoo kan jennu taate dhiiga keetii akka wayinii jiru saniini nu fayyiftee jirta. Nu dhiqxee jirta. Ammaan booda cubbuun ilma namaati irratti hin dagaagu. Cubbuun iddoo hin qabu yoo jedhan baala wayiniitiin nu dhiqu. Baalli ejersaa immoo ejersi jabaadha akkuma beektanii. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoosis makaraa jabaa, makaraa cimaa akka irra ga'e nuuf jecha makaraa kana akka fudhate karaa ittiin nu barsiisanii abbootiin keenya wantootni kun sirriitti hubatamuudha qabu jechuudha. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kana nuuf godheera waan ta'eef nutis har'a maatiiwwan waaqayyoo hundi keenyayyuu akkamittiin gatiin akka nuuf kaffalame, gatii akkamiitiin akka bitamne hubattanii, isin gatii qaaliidhaan akka bitamtan hubattanii nafa keessan irratti rakkoo tokkollee osoo hin geessin waaqa keessan waaqessitanii hanga umrii lafa kanarra jiraannu nu heeyyame irratti guyyaan jimaataa akkuma beektanii guyyaa fannoo xinta siqilata yookaan immoo siqilata jedhamee beekama. Guyyaan fannoo gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ilmaan addaam hundaaf jecha guyyaa fannoo irratti itti oole waan ta'eef guyyaan kuni guyyaa fannoo jedhamee beekama. Gooftaan keenya jalqaba addaamiin guyyaa jimaataa akka uume akkasuma lammata isa fayyisuudhaaf lammata jireenya isaa kennuudhaaf jecha guyyaa jimaataa ammallee fannoo irra oolee akka isa fayyise ni yaadannu. Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos galgala sa'aatii 3 irraa jalqabe kamisa galgala sa'aatii 3 irraa jalqabe hanga jimaata sa'aatii 9 irratti sa'aatii 18tiif hiraarsaa guddaa makaraa guddaa erga fudhatee booda xumurame akka jedhe ni yaadattu. Kanaafi itti dhufnaa Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 19 irratti gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos galgala sa'aatii 3tti biddeena san cabsee kan kenneef. Biddeena san cabsee galateeffatee erga kenneefi booda saniin booda hanga deebi'ee sa'aatii 9titti
hanga sa'aatii 9 jechuun hanga kamisa sa'aatii 9titti hiraarfaa guddaatu irratti adeemaa ture jechuudha. Kanaafi namoonni nuti amma har'a kiristaanonni har'a yommuu qurbaana qorrobnu foonii fi dhiiga gooftaa yommuu fudhannu yoo xiqqaate sa'aatii 18 soomna. Yoo xiqqaate sa'aatii 18 soomna. Kunis kanarraa kan ka'edha jechuudha. Foonii fi dhiiga isaa fudhachuudhaaf sa'aatii 18 kan soomnu fakkeenyummaan isaa kanarraa kan ka'edha. Foonii fi dhiiga isaa fudhachuun keenya jireenya akka nuuf ta'uuf maaliif jireenyi nuuf kenname foon koo nyaadhaa dhiiga koo dhugaa foon koo nyaattan malee dhiiga koo dhugdan malee jireenya hin qabdan jedhameetuma wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 53 irraa jalqabdanii yommuu dubbistan hanga 55 hanga 56 hanga 57 yommuu dubbistan ni argattu waan ta'eef. Kanaafi kallattimaan namni tokko hanga danda'ameen yoo xiqqaate sa'aatii 18 sanii oloo soome baay'ee gaariidha. Garuu yoo xiqqaate sa'aatii 18 soomuu akka qabu karaa ittiin abboonni keenya nu barsiisanidha jechuudha. Kunis Qorontos tokkoffaa boqonnaa 11 lakkoofsa 23 hanga 26 irratti yommuu dubbistanii kana yaadannoo kootiif godhaa jedheera gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos. Yaadannoo kan jedhu kana namoonni tokko kan shakkitoonni karaa biraatitti fudhatanii isuma yaadachuudhaaf malee yommuu jedhan ni argina. Garuu qulqulluun Phaawulos ibsa wajjin nu barreesseera. Innis hamma gooftaan dhufutti yeroo buddeena kana nyaattanii fi xoofoo kana dhugdan hunda du'a isaa ni labsituuti. Wanni inni fannoo irratti nuuf godhe sana argitanii? Wanni inni fannoo irratti nuuf godhe sana kan lallabnu, kan labsinu, kan immoo makaraa san yaadannu yommuu foonii fi dhiiga isaa fudhannu akka ta'e kana sirriitti hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Kaa guyyaa jimaataa kana sa'aatii 6 irraa eegalee makaraan ittuma fufee raawwate hanga sa'aatii 9 gidduutti mallattoowwan gurguddoon torba ta'anii akka turan ni yaadattu. Mallattoowwan kanatti itti dhufuu keenyaan dura garuu gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti jechoota fannoo torban jedhamanii beekaman fannoo irratti jechoota torba dubbateera gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos. Tokkoffaa maal jedheera? Elohee lamaa sabaatkaanii waaqa koo maaliif na dhiiste jecha jedhu dubbateera. Tokkoffaa. Lammaffaa irratti isaa gara mirgaatti fannifame saniin har'a gannata keessatti ana waliin ni taata. Har'a gannata keessatti eenyu wajjin ana waliin ni taata. Piikchariin isaas hunda isaaniitu iyyuu akka bidiruu san keessaa yookaan immoo doonii san keessaa bidiruu hojjetan keessaa gadi isaan baasee seenaa irratti yookaan immoo seera uumamaa irratti barreeffamee ni argama. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoosis fannoo irratti fannifamee hiraarsaan waggaa 5,500 ture sun hubadhaa. Hiraarsaan waggaa 5,500 ture suni akka nurraa haqame gaafa nutti himan luboonni abbootiin keenya qunnii qabatanii yookaan immoo qexemaa isa jennu san qabatanii gara mana keenyaa dhufanii qexemaa san nuu hiru guyyaa qidaamit su'uur yookaan immoo qidaamee shaaramtee tanaa jechuudha. Guyyaa qidaamee shaaramtee tana akkas godhanii nu beeksisu. Kunis maal nutti argisiisa? Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti hojii hojjeteen duuti sun dura darbee barri kun bara misiraachooti. Barri kun bara araaraati. Barri kun bara nageenyaati. Ammaan booda nageenyadha. Ammaan booda hiraarfamuun hin jiru. Hunduu isaan darbeera kan jedhu guyyaa itti nu barsiisanidha jechuudha. Walumaa galatti yeroo baay'een fudhadhee baay'ee dhiifama guddaa naaf godha. Walumaa galatti moggaasni maqaa torbee dhukkubbiiwwanii jedhamee kan manni kiristaanaa keenya nu barsiistu dhukkubbiiwwan gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos akka yaadannuuf kan nu taasistu torbeewwan kun karaa kanaan kan ibsamanidha. Obboleeyyiwwan koo Waaqayyo abbaan keenya torbee kana keessatti dhukkubbiiwwan gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos irra qaqqabe hunduma isaaniitu yaadachuudhaan hunduma isaaniitu iyyuu beekuudhaan keessattuu namoonni dandeessan namoonni isiniif danda'amu lakkoofsa maqaa gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin yoo xinnaate yeroo 144 yeroo xinnaate
yoo dandeessa sanaa ol yoo xinnaate garuu yeroo 144 kiraalaayisoo sagaduudhaan yeroo 144 jechuun Iyyesuus maqaan jedhu gaafa hiikamu yeroo gaafa hiikamu lakkoofsatti gaafa jijjiiramu 144 ta'a. 144 ta'a. Kana yeroo biraa isiniifanan fida isiniifanan dhiyeessa. Yeroo 144 ta'a. Kanaaf 144 yeroo yommuu sagannu akkuma Filiphisiyoos boqonnaa 2 irratti barreeffamee jiru jilbi hunduu maqaa keetiif haa jilbiiffatu haa sagadu kan jedhu san maqaa Iyesuus Kiristoosiif yeroo 44 yoo xinnaate keessattuu torban kana keessatti yoo xinnaate yeroo 44 san caalaa yeroo 200 yeroo 300 yeroo 506 namni danda'a namni sagadu hin jira. Isin garuu yoo xiqqaate yeroo 144 yeroo 144 lakkoofsa maqaa isaatiin sagaduun baay'ee tokko murteessaa waan ta'eef namoonni danda'an torbee kana keessatti baay'inaan ni sagadu. Walumaa galatti garuu ji'a soomaa kana keessa waggaa yeroo 666 namoonni sagadan ni jiru. Namoonni hangana jabina qaban ni jiru. Kun immoo yaadannoo guddaadha, barnoota guddaadha, eebbifamuu guddaadhas obboleewwan kun eebbifamuu guddaadhas. Naa Waaqayyo isin haa gargaaru, Waaqayyo isin wajjin haa ta'u, eebbifamaa waan baranne kanarraa firii gaggaarii 30 cimnee dhaabbannee 60 goonka taanee akkuma gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos goonka ta'aa nuun jedhe goonka taanee akka qulqulluu abbaa keenya wareegamaa qulqulluu Goorgisii akka wareegamaa qulqulluu Isxifaanos akka wareegamtuu qulqullitti Arseemaa akka qulqulluu abbaa keenya qulqulluu Abuuna Gabra Manfas Qidduus akka qulqulluu abbaa keenya qulqulluu Abuuna Taklaa Hayimaanoot akka qulqulluu abbaa keenya qulqulluu Abuuna Zara'aa Buruuk qulqulloota biraatitti illee firii dhibba buusuu jechuun goonka ta'uudha. Goonkummaadhaaf kun nuti kan waammamne kiristaanonni kan waammamne goonkummaadhaaf. Abbaan keessan inni samiirra jiru goonka ta'a akkuma nuun jedhe akkuma ta'e isinis goonka ta'a nuun jedhe wangeela Maatiyoos boqonnaa 5 lakkoofsa 48 irratti dogongoroo baadhe lakkoofsa 48 irratti hundi keenyayyuu goonka taanee 100 dadhabnu 60 dadhabnu garuu 30 jalaa buufannee dhaaltuu mootummaa isaa akka nu taasifatuuf fedhaa fi jaalala isaa heeyyama isaa nuuf haa ta'u. Waaqayyo hunduma keessa nu haa eebbisu nuuf haa turu galatoomaa ulfaadha.